Amma akkam akkam goona yaa obboleettii? Obboleettii maal taate obboleettii tiyya maal goona akkam goona natti himi. Haakima geessina. Haakima geessina? Waa haa ifi ajjeefteeti an fuudhee haakima si geessa akkana hidhaniif hin deema Qadiyyaa akkan dabbaramuuf hin deema. Laa Waliin Qadiyyaan isin dabbaramnu waluma walumaan Na dabbara. dhageeffadhu obboleettii tiyya waliin isin dhiiseetiin asitti isin biraa deeman. Gartee miti fuuteeti mana haakimaa geessite eenyu kana godhe? Akkasi qabamtee Qadiyyaa si dabbaruu taannaa agarta. Naa waliin isin dhiisee deemaa hoo. Ana moo? Naa deemaa hoo. Eessa dhaqxe? Niin deema. Eessa dhaqxe? Tolchitee yaaddeen ma rafte gaa amma ati raftee ba Ati hirriba dhugaa nagaa. harka nagaa harka mataa yaa furadhu. Ammoo. Narraa tolchitee ba firraa tolchitee. Laa firraan tolche. Yaanta numa hinaafta. Anummaa Kan nama tolche. hinaafu sun seenanii. Uu silaa isin isin Namni bira ni naaf dhiisee nama. deema. Namni ni Hin naaf deemu. nama. Namni ni Maal naaf maal nama. si godhuu dhabe? Buskutee bishaan naaf itti meen deemadde yaa. Bishaani. Eh. Roobni ala kan akkitti jiru agarteerra. Namni gabbee jira. Daraartuun eessa oolte? Daraartuun gabbaate. Bishaan maa akkam mi'a? Maal itti goote irra? Laa homaa ittiin godhe bishaan. Haraas beekee. Xiqqoo hin dadhabee asiin xiqqoo afur hodhaman. Yalla. Maqdaara kana adda olee. Maal qabda waan nyaatan maal qabdanii? Laa inni qabna. Ni qabdanii? Yaa Rabbi. Duboore maal toltan? Isin hundi asuma oltan moo? Ee asuma adda daraartu nama gabbaate. Eessa qotte? Dukkaana. Maa galaa haftee dukkaana wajjin deemtu? Laa nama gabbaate tanafi. Rooba baay'ee amaatii bitatee waan biraa godhu jirta? Ah. Maal taa'e jechaas? Garaa kanatti qona muraa alis. Garaa kanatti qona muru jira. Hayyee akkuma si geessina. Laa asumaan xiqqoo ciisaaf. Asumaan xiqqoo ciisa. Maal taate? Tach tach. Yaa Rabbi mucaan kun damaa ta'ee reefu bishaan maaliif akka mi'aan naan jee? Dachaas tach. Si oolche maal ta'e dachaas? Hin beeku wallaa bishaanuma kana dhuge. Akkam goote? Bishaanuma qofaan itti kanne. An duraanii si shakke. An duraanii si shakke laa. Boo dachoo. Duraanii si shakke akkam goote maal ta'e? Ani maaliin godhe bishaaniin itti kanne. Maaliin maaltu keessa jira? Bishaan. Banaadha moo ashakki fidde moo eessaa fidde? Ashaggiin fiti. Waan godhe hin Yaa beeku. obboleessi akkam goote? Akka tokkollee hin goone an obboleetti. Akka tokko hin goone nama kami jiru moo? Hin goone akka tokkollee. An bara ogummaa jalatti deemtu an duraanii si shakke an duraanii si shakke akkuma goote goote. Maal jettee na shakkita? Maal akkam jettee na shakkita? Hoggaa akka ciisu kana maaltu si dhaga'ama? Maalittiin beekanii fi ciise? Ati sitti dhaga'amu ati Maaltu akkallee bishaan bishaan dhuge bishaaniin obaase malee maaliin obaase? Bishaan kana keessa wayii gootee. Dhugi ilaalatu. Ammaatti hin beekee isaa akkana godhe. Hayyaa hayyaa ati numa dhuftee obboleettiti. Dhufuu akkam? Akkana goote akkana goote bara si amaneetiin si bira dhiiseen talee. Awween akka tokkollee godhe. Maaf akka ciise yoo akka tokko hin Hin godhin? beeku ree bishaan dhugee gachiise. Haa nu idduu baasuudhaaf akkana goote. Malumaa sii gale yaanta. Waan harkattu gaa kun olaa ta'e akkana maal harkatta ree nu idduu baasu akkana goote gaa. Eeyuma jika eeyuma hin jettu mataan hallurtaa eeyuma Maaliif hin jettu. binee jadaraartu waan godhe hin beeku Garuu bishaan inni dhuge. kun waa takka bishaan hin dhuyne waan bishaan niin dhugu amma kana yoon dhugu yoon akkasaa ta'e jeeti malee niin dhugu. Akka goote goote himi akka goote Akka obboleettii. tokkollee hin goone. Maal ta'e duuba? Hin beeku waan inni ta'e. Hin beeku. Bishaan dhugee gachiise. Haa ni tolchite haa firraa tolchite. Sa firraa tolchite malee namni kanaan akkana hin ta'u. Maaliif firaa tolcha? Wayin irra jira Himmi duraanii manuma. miskiinatiin himmi miskiinatiin firraa akkana gootee Manuma kana keessa hojii jira duraanis. Firraa deemee jira kaan suuqaan deeme kun hoggaan dhufu kareeffattee dhufe kaa ajjeeftee. Hanqati suuqa gubbaa. Akkam godhuu feete qoy. Natti himi. Laa akka tokkollee godhuu hin feene. Laa akka godhuu feete kaa nu idduu baasuu feete kaa. Maal? Maal sii ta'uu dhabe? Maal waan naa godhe maal si godhuu dhabe? Natti himi mee. Maaliif Naas sitti? sii kanna naas sii godha. Maa naa kanne? Bakka isaa. Maa naa kanne isaan naa kannaa. Haa tanaaf tolchite. Sirraa hin qallabaddaa dura. Haa tanaaf tolchite daa. Maaliin tolche? Tolfatte kaa rafi kaa hirriiba nagayaa. Hin raftu akkam siif hin galaasa. Ati harka mataa naa fudhadhu rafi kaa. Yoo na sii galaasuu baadde. Yoo ati naa galaafte. Akkasii mi? Eh. Isa akkana gootee moo? Eh. Dachaas dachaas ni ajjeeftee mi kun bishaan fi summi qaba hoo dhugi. Dhugi jeetuma. Mee maaliin itti godhu? Waan namni. Intasiitu ajjeesee mi qabii tolcha hodhu itti godhi. Sii itti akka gootutti itti godhi dafii. Yamee sitti hin loluuti. Dhugaa jirtu natti himi. Aan waan takka illee itti hin goone bishaanii Dhuguma na jirtu baase. natti himi. Wallahi waan takka siin hin goone. Bishaanii na baase. Ilaa maal naan jette? Maalitti na hidhe? Maal naan jette? Maal naan Anaa jetta? gaditti wal qixa. Wal qixa kanaan ni ajjeeftee bara. Firra. Way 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 naafatu. Obboleetti maal taate obboleessa dhiiraa wajjin dhalatee hin beektu? Baay'een dhiiraa nama jaan qabaa. Jaakam jaami takkaa wajjin hunda laynaati mujrima. Akkam goote mucaa? Maaltu Emi mujrima darbe. godhe? Maaltu mujrima na godhe? Akkam goote? Bishaanii obaasee obboleetti. Haa bishaan keessa waa gootee? Hin beeku bishaan keessa maaliif waa godhaa bishaan keessa? Dafi fayyee kan yookaan akkama geesse amma fayyisi. Fayyisuu Haa inni baannaan wajjumaa mana kana keessatti gartee miti sirraa dalaga. Narraa dalagdaa ati dhiira. Eeyyuwa tamam Ati dhiira. dafi fayyisi. Maaliif fayyisa? Dafi amma daqiiqaa kana Haakima keessatti taatuuf wajjuma geesse. kanaa geessa. Ee wajjuma Balaan geesse. fayyaa kataa'ee haasawee taphatutti dhiisee si biraa deemee bara. Dhiiftee na biraa deemte bishaan obaasee gaa waan takka illee maaliif Bishaan maal oba? Bishaanuma nagee Ni naafte. Maaltu ni Maaltu si dhaga'ama? Maaltu na dhaga'a? Eh? Maaltu na dhaga'a? Silaawu isin lameeniin akka rahaa godhattan jee isinirraa gabbee sababni hanqanatti lib gooteef homaan. Maaluma duran taa'ee irraa gisee tun guri jirtuun numa goona. Hin beektarree. Laan numa goona tolchineetuma goona. Nama dhibdaa barati. Ban nama dhibdaa. Ani si gorsus nan dhageessu. Mee akkamiin si godhe sii tan? Nan gorsin kaa. Nan gorsini. Wayyaa Rabbi. Hayyee fayyisi amma mee abboleessoo mee ammataa shirna godhe. Rabbi fayyisa malee ani hin fayyisu. Si obaasee bar jima Akkuma- as keessa waa gootee. Laakkisa wanta kallee Ni mana kakadha. bishaan nagee qabadee. Ni kakadha. Nin kakadha. Eh? Nin kakadhee. Dhugaa Rabbi. Dhugaa Rabbi. Duba amma akkam goona yaa obboleettii. Obboleettii maal taate obboleettii tiyya maal goona akkam goona natti himi. Haakima geessina. Haakima geessina. Waa haa ifi ajjeefteeti an fuudhee haakima si geessa akkana hidhaniif hin deema qadiyyaa akkan dabbaramuuf hin deema. Laa Waliin qadiyyaan isin dabbaramnu waluma walumaan Na dabbara. dhageeffadhu obboleettii tiyya waliin isin dhiiseetiin asitti isin biraa deeman. Gartee miti fuuteeti mana haakimaa geessite eenyu kana godhe. Akkasi qabamtee qadiyyaa si dabbaruu taannaa agarta. Naa waliin isin dhiisee deemaa. Ana moo Naa deemaa. eessa dhaqxe? Nin deema. Eessa dhaqxe? Tolchitee Eh. yaaddeen marafte gaammaati raftee ba Ati hirriba gurbaa harka nagaa harka mataa yaa fura. Ammoo. Eh. Narraa tolchitee baffirraa tolchitee. Laafirraan tolche. Yaanta numa hinaafta. Anummaa Kan nama tolche. hinaafu sin seenanii. Uu silaa isin Namni bira dhiisee nama deema. namni Hin deemu. nama namni nama Maal si godhuu dhabde? Maal dhabde? Lamaan takka illee hin Waan nyaattu dhabde moo waan dibattu dhabde moo maal onni dhabde irraa? Waan takka illee hin Dubboo maa akkana goota? Ani hin goone ifumaaf ta'e. Bishaan obaafte. Bishaan nagee qabaree. Summitti na hiitan. Laasumni itti na. Hin gartu akka jiru. Laa. Du'e ban jiru. Hafuurri nuuni aanatti hin fakkaatu. Akkam godhan? Hayyaa fayyisi hayi. Hayi inta fayyisi haa obboleettii. Maaliif fayyisa? Hayi haakima geessinaa qabeeyyee. Hin qabu. Akka feetan wal godhaa dantaa keessanii.